Wabarakaatuh. Aduun guyyaa har'aa isinitti baate, aduu guyyaa qiyaamaa isinitti baaturraa Rabbi isin haa hijaabu. Teessumni isin har'a biyyarra teessan afaa jannataa keessatti Rabbi irra isin haa teessisu. Namni dhuftee iddoo kanatti argamte, ka naannoo kana guutuu dhaabbattee sagantaa kana dhageeffataa jirtu, yeroo bakka kanaa miila fuutu fitnaan addunyaa akiraa hundi sirraa harca'u. Guyyaan kun guyyoota kurnan addunyaa, akkuma Rasuuli Rabbii sallallahu alayhi wa sallam hadiisa Abdullah ibn Abbaas Nabi Muhammadiin gurra isaatiin dhagahee sallallahu alayhi wa sallam, guyyaan addunyaa keessaa guyyaan hojii kamuu hojii khayrii Rabbi jaallatu yoo dalagan guyyoota birootii wal hin madaalle guyyoota kurnan kana jedhan. Sagantaan keessan guyyaa har'aa jalqaba guyyoota kurnanii sanirra aane kun tafaa'ula bareeda. Rabbi milkeenu asinu haa galchu. Haasawa ulfaataa, haasawa guddaa, barnoota guddaa of keessaa qabu, yoo aduun isin darartee teessumni lafaa isin quuqee dhagahuu dhabdan malee, haasawa sheeka baabaa keenya, hayyuu keenya, gaaddisa nuti har'a qabnu, mee yeroo takka Rabbi umrii isaanii nu haa dheeressu, aamin jedhame. Namoonni akkanaa kun waggaa 100 keessatti yeroo takka dhufu. Namoota akkanaa hedduu hin qabnu. Nama akka Sheekh Amiin Ibroo, nama of gadi qabu, ka ganda hundatti warra biyya sanii fakkaatu, nama of hin tuulle, jabaa nuti qabnu keessaa tokko. Rabbi umrii isaanii nu haa dheeressu. Ulamaa keenya ka biyya kanaa diin walirraa fuudhaa waggoota dheeraa masaajidaa fi madrasaa keessatti eegaa guyyaa har'aatiin gahan hunda isaanii Rabbi irraa haa jaallatu. Guyyaan har'aa guyyaa dargaggootaati. Sagantaan har'aa sagantaa dargaggootaati. Dargaggeessi utubaa diin al-islaami. Biyyoota islaamni waggoota dheeraaf bulchaa ture yoo seenaa isaa duuba deemtee dubbifte, irree dargaggootaatu cabsee toohidaan biyya faahee, shirkii daaratti afee, islaamummaa addunyaa keessa babal'ise. Biyya tokko, ummata tokko, hawaasa tokko fuuldura isaa tilmaamuuf, ummanni tokko booda maal akka ta'uu deemu, hawaasni tokko maal akka argatuu deemu, bakka kamitti akka kufuu deemu yookiin tabba kamuu akka gahuu deemu, wanni ati tilmaamtuun dargaggeessi isaa har'a eessa jira, har'a eessa oola, barumsa irratti hagam jabaadha, bakkuma inni har'a dhaabbatu laaltee borii isaa tilmaamuu dandeessa. Al-Yahuud waraa'a kulli jariimaa kitaaba jedhu tokko jira. Maqaa kitaaba san keessatti warra Yahudaa keessaa tokko waan jedhe, biyya tokko diidee seenaa keessaa balleessuuf, taarika gubbaa dhabamsiisuuf, jabeennaa fi ulfina sharafa biyyi sun qabdu keessaa isii baasuuf waa sadi qofa diigi jedhe biyya san keessa. Biyya tokko waa sadi keessaa diigamnaan biyyi sun daaratti afamee jira. Nyaatuu dhuguun, foon nyaatanii juusii dhuganii jaakkettii guutanii deemuun seenaa miti. Baay'atanii wal horanii mana tokko keessaa namni 20 gadi yaa'uun, hojjetanii fooqii tuuluun, konkolaataa oofuun taarika hin ta'u. Taarika jechuun, seenaa jechuun, sababa kaayyoo guddicha kooniin kun uumameef, ardiin kun uumame, samaawaanni kun uumame, kalimaa laa ilaaha illa Allah qabachuudha. Namni laa ilaaha illa Allah hin argatin maata maytata aljaahiliyya, du'aansa fokkataa akka raqa saree fi harreetti du'e jira. Laa ilaaha illa Allah malee ilmi namaa sharafa tokko hin qabu, ulfina tokko hin qabu. Namni shirkiin laaqame, shirkii jechuun gantummaa guddicha addunyaa kanaati. A'zamu khiyaanatin fil kawn. Gantummaan guddicha addunyaa. Sagaleen dhaga'amaami? Sagaleen dhaga'amaa? Warri garaan dhageessanii? Rabbii dhabamarraa addunyaa kana uume. Ilma namaa hin jirre dhabamarraa isa fide. Nyaachisee, obaasee, lubbuu itti godhee, qilleensa inni harganu. Atamirraa qabee seeliiwwan qaama kee keessa jiru hunda rahmata ofiitiin soore. Si uumee duniyaa kana si fidee yoo isa dhiiftee ka biraa gabbarte, gantummaan kana oli jira? Rabbii ganamaa galgala sakandiif daqiiqaa gadi waan jiruun hunda si to'atu jireenya kee guutuu dhiiftee yoo ka biraa shakkarte, gantummaan kanaa oli jira? Rabbi shirkirraa nu haa seeru. Shirkii yeroo ammaa dargaggeessa keessallee bifa haarawaan seente. Nashiidaa fakkeessanii, muuziqaa ammayyaa fakkeessanii, dhimmi baaroo baaroon dulloomtee biyya keessatti gadi dhaamtee turte, aadaa godina tokkoo, aadaa biyya tokkoo fakkeeffamtee Tiktookii fi Feesbuuka gubbatti bifa haarawaan miksarri haarawni godhamee fi muuziqaan haarofni dalagamee fi yeroo takka takka xiqqoo Rasuula keessa buusaniin faarsanii, sanirraa kan hafe shirkii culamaa'ni keenya dhiiga itti tufee, dafqa adii itti xuruuratee, itti hidhamee, itti tumamee as jira. Kunoo dhiirran shirki irra dalagaa turte dukkaana kana keessa taa'an, Rabbi isaanirraa haa jaallatu. Laffaatii jarri sun laffaate amma bifa haarawaan aartiidha jedhamee maqaan isaa moggaafamee fi aartii naannoo wahii jedhamee shirkiin bifa haarawaan dargaggeessa keessa seentee jirti. رسول ربي صلى الله عليه وسلم: أخوف ما أخاف على أمتي الشرك الأصغر. شركي xixiqqoo ummata kiyyarra sodaadha jedha رسول ربي صلى الله عليه وسلم. Shirkiin xixiqqoo Rasuulli baanu achitti الرياء agarsiifatuudha. Har'a xixiqqoo sanii miti, gurguddama kana kama salaatu, kama gaafa da'waa istaadiyeemii dhufee guutu, gaafa sheekonni dhufan istaadiyeemii fi galma guutuu keessaa bookkisu, gaafa Ramadaanaa masjida jalaa gubbaa fi gibbii isaa guutuu guutu, har'a bifa haarawaan shirkii karaa muuziqaa baarootiin seenee jira. Muuziqaa fi baaroon tokko miti. Yoo akkana jedhu namoota hedduu akka dhukkubsun beeka. Namoonni shirkiin akka xuriitti keessatti hafte keessaan qulqullaa'in hin quyxi, dubbiin tun baay'ee isaan nyaanyaatti keessa. Shirkii jechuun immoo amma Sheek Huseen ta'ee maalii ta'ee miti, mata duree sanii miti.